Jere kasareeti. Bareedu. Ishiin jedhu abboon ishii jeenaan hin jeen waan. Ishii akkaman godharee bilisummaa. Waan baay'ee irra dhaabbadhee tan kana wassane beekte. Maalo bilisummaa ishii naan jedhame waaqaati. Waaqa namti qaxaroo kunuun ta'u. Guddeeti yakinoos soo waaqa. Ani si gaafadheen na diddaa silaasitu na gaafachuu qaba. Sissoo waaqa sissoo. Guddeeti ishii naan jedhe kaasis bakka as kadhachaa hin jiraamire. Akkam beekara ishiin jedhu. Urjii. Jirtaay. Akkam ni udde. Jirtaa. Akkamati. Nagumaan. Jirtaay. Fayyima. Akkam. Nagaadha. Nagaadha. Harkisii fayyeetiire. Fayyeebe. Nagaatti baate. Rabbi galannaa. Siisee urgiis. Mee rabbeeri. Rabbeen gad. Inni isisteesi. Een gaddatti dhaadhadhee tan biraa deeme. Qabsiisan jira. Imma fagaatiin taphadhu. Qabsiisan jira sallee. Bakka akkana laal seera wayyaati. Seeratti dheechee amma ijoolleen harku tassan. Isaan bichaan na dheechechuu ni barbaada bakka amma. Isaanis seerumaa nunne ittaka. Innaa isaan dhiinan guba. Isaan maal nadhaanii ta'ee bilisummaa namni dhiigi lafattoo si bu'e dhiigi si daffalaa. Amma urgii kan qabsiifadde inni maal dheechuu barbaada reeti. Jechuun ani yaada keechan ture beektee kan. Sirraa bareede immoo akka buuphaa fakkaataar. Sin qaba kaamaa ibna irraa bushaati immoo maal jetta. Maal ati dawwaltu maal hin jettu ati. Indee maalan godhe fiqaaduu yaadni na badee kalee jalaa cinqii guddoo takka keessa. Maal immoo maal ta'a? Wallolu malee inni sottee too yaani mucaa kana akkamitti inni sisiisaa kara seera. Inni san jedhee isa qabsiisee tiiree kan waa'ee isaanii dhiisi bakka afaan miillaan waan maaliif na barbaade ani isaa jechuun waan ijoollee minaaminaa dhiisi bakka atamma biraadareetti simnaan inni illee nama seera minaama tokkotti himee jira. Namni gisee amma ijoolleen harkaa walitti hin deemtan ammaan booda seeraa walitti deemtan. Hin beekamu kan inni waan ijaare quuqqaa harkaa namatti dhufuu danda'u beektaa is immoo gaafa ta'e. Dhufan ati dhaqxu malee dhufan duraa birriitu isaaf deemtiire. Hin dhufan. Kanaafuu ani amma ajaa guddoo fassi barbaade. Ajaa guddoodha fassi barbaade. Eeshi maal taate reeti? Ani ajaadhaa fassi barbaade. Waan baay'ee bakka hin jiraa miti. Aga amma mokkoree kophaa kiyya waan baay'ee jechuudha mokkoreen jira. Isillee laalee atillee nama akkamii akka taate si bareen jira. Hinga ammaan booda bakka nalleen taasifamanii tokko ani akka kiyyatti jechuudha. Waan baay'ee irra dhaabbadhee tan kana wassane beekte. Atilleen kophaa kee jiraattaa miti. Anilleen kophaa kiyyaan jiraadha. Kuni safuu cabsuu jechuun natti fakkaatu garuu. Anilleen ko'ummaan natti dhaga'amaa irraa agamanni argamu yaa argamu gizeessa wajjin galla amma garuu kootutii wajjin jiraanna rakkoon qabu bakka ammaan booda fiqaaduu maal ta'inna dhee yaadda kanaan na barbaadde bilisummaa anamma sitti mana keetti sitti garuu maa rakkoon qabu ani nas sibira nan gala beetta anama wani natti ulfaate dhiiri tokko gaafa fuudhu gaafa huumoo warratti argate warra sanii dhaqee warri kennee fuudhatee mana isaa ittiin galatala. Har'a mootii wanzuu edee manuma keetitti meeshaa kiyya sargitee keetis argee meeshaan kiyya amma mana kiraa kan kee gatee waan dhufe keetitti roon dabalee amma nu fuudha manni sun ifuudha. Anamma meeshaa sanis gurgureetis ta'u yookaan waan keechaa fudhadhee kaan gurguree mana bal'aa kireeffannee mana bal'aa ta'etti gallaafaa sittaa ta'a. Rarraa akka wajjin galluun barbaada. Ara bilisummaa rarraa akkamitti as wajjin galalee asaabe ka anamma. Alatti si qabu maali? Odoon kophaa kiyya ta'e laal kophaa kiyya odoon ta'e sittan galaan shaantaa takkatti fidadhee dhufee itti galuu nan danda'a beektaa. Meeshaa mana kiyyaa argite algaa argite itti cufee. Amma wajjin jiraanna uddee maaloo kophaa ta'een kophaa kee jiraachuun barbaadu. Maaloo bilisummaa ishiinaan jedhamee waaqaati. Kophaa kee hin danda'u. Anillee akka ati kophaa jiraattu hin barbaadu bar. Hin barbaadu anillee akka kophaa jiraattu. Anamma mana guddaa barbaadatan mana ofii kiyyaaf hin gaxxamaa irraa ofii hojjechaa jira miti. Mana guddaa barbaadan mana guddaatti si galcha. Ani kophaa kiyya hin danda'u rabbi. Oomaan taate bakka asiran jiran jechaan nagaa. Torban istis ta'u guyyaa sadiittis afurittis ta'u mas bira dhufaa miti yan. Daa'imti yaa si bartee bilisummaa nan dhufaa miti re. Inni ufta inni sirrii. Mana xiqqishuu akka sa'isan keessatti immoo maal akkamitti sitti dhufa bilisummaa asis bara yaaduu qabda kana baratu akkatti bichaa fudhachuu hin qabdu. Bakka waannaa fiqirna waannan isaa jaalala manni xiqqishaatee fi miti ati tola jedhi daa'imumti xiyyaa si bartee maal oddee waa kana jijjiini wajjin jiraanna. Ishiinaan jedhe kasareeti. Ishiin jedhu abboon ishii jeenaan hin jeen waan ishii akkaman godharee bilisummaa. Ani hin danda'u bakka asii. Anamma si bira galeetoo atamma odoon waama ijoollee tanaan hordofee dhiyaate.
naan loltaa amma ijoollee tana dhiisi araarame billee naan jechuu dandeecha beektaa an ijoollee tana sana warra hanga'utti dhiisu mana dallaalatti nan barbaachisa bakka kanuma dhiisantu caalaa dhiisa nan barbaachisee too'ii nan barbaachisaa biseesan malee jechuudha anan ol beedhee man sitti hin galu bilisummaa mana keetti hin galu bakka atamma ijoollee san barbaacha akkasii isaa nan barbaade mana illee nan barbaade atamma odoo sitti gale dhiisi ijoollee sanuu dhiisi naan jetta kanuma ammaa dhiisichaa jira rukutamee immoo dafqa dhiiga kee akka tan gataa rukuttee too wanni jechuurra rukutamuu wayyaa bar rukutamuu miti anamma dhageecha torbee lamas ta'u ji'a tokkos ta'u naa obsatam anis yeroo gabaabaa keessatti sirreessa bakka wanna akkana kana fiqaaduu dhiisi ati kana hundumaayyuu dhiisitoo waan silaa ijoollee karaa seeratiin hoo ta'e anillee si duuban jira wajjiniin itti deemna amma garuu ji'a tokko torban tokko an jettu dhiisitoo hoona jaalatte wajjin jiraanna bakka hooda barbaachisaa ta'e mana kiyya dhiise mana keessanitti galee bakka maarree mana barbaadeetti gallaan jedha nan barbaadaanatu barbaadaati maaliif barbaadaanatu fuudha jiraanti dallala barbaada dallaalatti nan barbaachisa bakka anatu barbaachisa dallaal maal oddee waa kana didinii sula maal otu koommaa sitti nagaamu kophaa kee bakka galgala ana aarituma keechera aarii ijoollee san tuma keechera waan ta'eef jechuudha dhiisi kaa bakka nan dhiisa isa nan dhiisa jedhe anamma atillee shinaa jedhe kaabilisummaa atis yaada takkitti qabattee natti dhufin kaa waaqa bakka ishii jedhe bakka ishii jedhe ishii jedhe ji'a tokko naa obsu ji'a tokko bichaa naa obsu waaqa Jini tokko baay'ee dafi qaadu. Hin baay'atu jii tokko bakka ji'a tokkicha sana shinaan jedhiiti asanirraa hafe yeroo gabaabaa keessatti walitti galla bakka. Si fuudha bakka waaqa namni qaxaroo kunuun guddeeti yakinoo waaqa. Ani si gaafadheen na diddaa silaasitu na gaafachuu qaba. Sissobu waaqa sissobu guddeeti ishinaan jedhi kaasis bakka as kadhachaan jira. Akkam beekara ishiin jettu. Koo dhibbaan dhibbatti na jaalatte been wajjin galla. Anillee ishisiin jedhu kwa. Huccuu kee maal taate maaliif ishiin jedhu maal? Mana argee mana bal'aa si galchutti ishisiin jedhu anillee. Inni qabama hunduuyyuu suuta dhaqqabama. Maal jennee fi miti kan ta'an hundi. Shila bilisummaa maal taate ree atama mana sana meeshaa kana hunda. Anillee akkaati na jaalattu nan beeka. Akkanatti baroodu akkatti ziippii ta'ee banamee sitti agarsiisu ta'e keechi kiyyaa gama akka si jaalatu banee. Ayis akkasuma bilisummaa sin jibban jedhee anam sin jibban jennee bara sin jaaladha sin jaaladha. Ofuu rarraasaa jira namni ofuu fannisaa jira. Haara waa'ee fannoo naasanii dhiisati nama kana. Nama jaaladaaf akkanatti didda. Maaloo bilisuu ishiinaan jedhame waaqa. Anam ati bar jecha kanaafan bargi maaliif na barbaadde gisee ati naa bilbiltu. Maala barbaadde maaliif na barbaadde jessa qo'adhaa bara. Bakka ishiinaan jedhe kaa. Ishiin jawwatu waanumatti jette malee waan namni jiru abaddan hinduuta ishiin jettu. Ani si dideen beekaam coo sin diduu barani waaqa lola kanallee dhiisennaan dhiisen kinoo seerumaan qabsiisee miree daa'ima mucaatan. Sin didnee bara uddee. Seeran qabsiistee miti isaa. Qabsiisee bakka ati ilaala uddee mee ishiinaan tana bichaa ishiinaan jedhiiti achi booda. Miidhama hoo ta'e fayyite. Ani si yaala sin dadhabne ofumaa keetiin muddamtee kaatee baatee miti. Sirra bichaa akkeettan ciisaree bilisummaa bira ciise ta'u yaanti cinquun barbaadu bakka fayyee bakka amma rabbi namaa ta'e miti namaa illee dhaanti. Kubbaa kee jiraachuu fi miti bakka ati xiyyatiin jedhee balaa kee irratti wal lolaa jiraa miti namaanis. Si jedhee tanii miti. Ani beeku isa waan si jedhee tanii kaanii urgiin isoon inni siin jedhan beektaa miti. Namni lafaa ka'ee nama hin jaalatu waan inni si miidhuu barbaadeef isin malama. Hin beekne kaanis hin beekne amma dubbiin kun maannashaa sumarraan ka'ee miti kiree balaa keetiin na dhaabee miti kiree anis eegan dhaame immoo. Ani balaa kee ani sin dhiisu ani ammallee ta'e boonsa jechuudha. Ati tiyyumaa si fuudha siin jedhee miti mana barbaade mana keessa si galfadda bakka. Gaaduu na dhagaye. Ani balaa kiyyaa rukutamuu keetu amma ergixanyaa ta'an jiru. Urgiin na jaalate jedhee yaa duruma waan ta'e wayii na xiba wayii walirraa qabdan malee. Ani hin beeku ani san beeku laafdi. Ani san beeku laafiyyaa dhagaye ani hin beeku san beeku odoo hin beeke jechuudha. Na xiba tanaan dura irratti ani firde olmi. Ati urgii si jaalatee na rukute ani ofiin jettu jechuudha soba. Urgiin na jaalateeti miti isin. Si maal siin jedhe. Sumaanuu maal siin jedhe. Maal siin jedhe si. Akkamitti akka wajjinaa soofta waan. Maal siin barbaadaa siin jenne isin barbaadaminaa siin jechaan turre. Inni soban jee bara. Soba taatee akkattan beeka soba ta'uusaa. Ishii koo gaafan urgee arge akkan isa goggodhu maalodha jechaan turre. Arge kaasee bakka seera irratti na arge. Abbamte kan abbaa si waraaben beeku arge garuu urgii teecheetuma seeran taasofti maaliif dhimma sii qabate qaba inni dhimma wal sodaattaniif qabdan. Aromaa walirraa hin qabne bilisummaan. Hidhamuu isaatu urgitanii miti annanna kammoo dhaqee tallaal. Hidhamee jira inni siseen jiraan. Amma ati nafaana hin galtamoo hin galtu.